sagantaa VOA AFAAN OROMOO. Sagaleen Ameerikaa wixataa qabee amma jimaataatti galgala keessaa sa'aatii 2:00 jalqabee amma sa'aatii 3tti meetirbaandii 22-25-31 irratti akkasumas toora saatelaayitii Itiyooosaatiin Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Hordoftoota keenya kabajamoo fagoodhaa fi dhiyoorraa raadiyooniidhaan marsaa intarneetii fi saatelaayitii Itiyoosaatiin akkasumas feesbuukiidhaan sagantaa keenya hordofaa jirtan hundinuu nagaan keenya bakka jirtanutti isin qaqqabu akka mooltan. Guyyaan har'aa qibxata muddee 14 bara 2021 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti immoo muddee 5 bara 2014 keessummeessaan keessan har'aa an Bafqaaduu Morodaati. Itoophiyaa keessatti gaazexeessota tibbana kana hidhamaa jiran keessaa tokko kan ta'e gaazexeessaa Taammiraat Nagaraa erga poolisii magaalaa Finfinneetiin qabame guyyaa 5 ol ta'us bakka inni itti hidhame beekuu hin dandeenye jechuudhaan maatiin isaa sagalee Ameerikaatti himaniiru. Hidhamuu gaazexeessotaa ilaalchisee poolisiin federaalaas waa jedha. Labsii yeroo atattamaa Itoophiyaan baaste daawoo godhatanii qaamolee yakka adda addaa raawwatan irratti tarkaanfii fudhachuu jalqabuu isaa ministeerri haqaa beeksiseera. Balaan hongee godina Booranaa muudatee beelladoota hedduu fixaa jiru qabeenya bineensaa bosona godinichaa miidhuu isaa paarkiin biyyoolessaa Booranaa beeksiseera. Kanneenii fi qophiiwwan biroo qabnaa nu wajjiniin tura. Piroodyuusariin tamsaasa har'aa Nugusuu Tammireeti. Tamsaasa intarneetii fi miidiyaa hawaasaa kan qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Oduu har'aa kan isiniif dhiyeessitu Jaallanneedha. Attam ooltan dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabnu kunoo. Bulchiisa naannoo Amaaraa fi Afaar keessatti badii lubbuu namaa fi qabeenyaa irratti dhaqqabe eenyuyyuu haa raawwatu jabeessinee mormina jechuudhaan manni maree dhaabbattoota siviilii Itiyoophiyaa beeksisee jira. Koree hojii raawwachiistuun mana maree kanaa barreeffamaan ibsa facaase kanaan waan haqaan alaa mormuun kaayyoo isaa waan ta'eef yeroo ammaa namaaf qabeenyaa irratti badii raawwatame kamiyyuu jabeessee akka mormu hubachiise. Walitti bu'iinsa gaggeeffame keessa gareen harka qaban mirga namoomaa kabajuu fi dhala namaaf gara laafina qabaachuu dirqama isaanii ta'us hubachiisee jira. Dhaabbattoonni fi qabeenyaan uummataaf tajaajila kennan barbadaa'uu isaanii ibsi bahe kun hubachiisee jira. Gama kaaniin hawaasni addunyaa Itiyoophiyaa irratti ejjennoo fudhate kan ta'uu hin qabne ittiin jedhe balaaleffatee jira. Keessumaa bulchiinsa Yuunaayitid Isteetsi nama jiru carraa aagawaa dhorkuuf tarkaanfiin nan fudhadha jedhe. Biyyattii keessatti nagaa kan hin finnee fi sababaa tokkoyyuu kan hin qabne jechuun qeeqeera. Sabaa himaa addunyaa dabalatee kanneen biyya keessaaf alaa qooda keessaa qaban marti rakkoo jiru karaa itti gaafatama qabuun furuuf akka yaalii taasisan gaafatee jira. Guyyoota muraasa keessatti yeroo lammataaf gargaarsi nyaataa sagantaa nyaata addunyaa namoota Itiyoophiyaa gama kaabaa keessatti beela'aniif geesse hatamuu tokkummaan mootummootaa wixata kaleessaa beeksisee jira. Muddee 10 galgala gareen hidhatanii fi raayyaa ittisa biyyaa yookaan humnooti isaan waliin hidhata qabaachuu malu jedhaman mooraa koree bulchiinsa ittisa balaa kan Kombolcha jiru seenuudhaan konkolaataa fe'umsaa 18 humnaan fudhachuu isaanii dubbiimaan tokkummaa mootummootaa Farhaan Haaq oduu gabaastotaaf kaleessa ibsanii jiru. Sanbooda hidhattoonni kun konkolaataa fe'umsaa kana iddoo adda addaatti ofiitti gargaaraman jedhan kanneen keessaa 15 kan deebifaman yoo ta'u 3 garuu hin deebifamin hafan. Nagaaf nageenya hojjetoota keenyaaf kan jaarmiyoota nu waliin hojjetanii kan ilaalchi duraatti kennamu waan ta'eef jecha hojjetoonni waahiloonnii fi konkolaataan keenya battalumatti nagaan akka gadhiifaman gaafannaa jedhaniiru. Sagantaa nyaata addunyaa waan kana mootummaa federaalaa fi aangoota naannoo dasee jiranitti kan beeksise yoo ta'u konkolaataan fe'umsaa hin deebifamin jiran 3 deebisuuf nu gargaaraa jiru jedhaniiru. Bulchiisa naannoo Amaaraa keessatti gargaarsi dhala namaa akkaan barbaachisaa ta'uun gabaafameera. Senegaal keessatti tallaaliin dhukkuba COVID-19 ittisu yoo xiqqaate 200,000 ta'an baatilee darban 2 keessatti hojiirra ooluu dhabarraa manca'uu isaanii beekamee jira. Kanneen biroo 200,000 immoo dhuma baatii keessa jirru muddeetti yerootti hojiirra oolan xumurachuuf jiru. Kunis kan ta'e namoonni waraannachuuf fedhii dhabarraa ta'u hoogganaan sagantaa waa'ee tallaalii kan biyyattii kaleessa ibsanii jiru. Mootummoonni Afrikaa tallaaliin farra COVID-19 dabalataan argachuuf iyyataa ka turan ta'us
Kunis akkuma biyyootii dureeyyii waggaa tokko caalaaf uummata isaanii tallaalaa turan sana ta'uuf ture. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaati. Weerara dhukkuba COVID-19 kan Afrikaa keessaa laalchisuun jaarmiyaa fayyaa addunyaatti dameen Afrikaa ibsa baasee jira. Tuujubee dhiyeessa. Sababa vaayirasii koronaa Omikrooniif Deltaa jedhamaniin kan ka'e weerarri kun Afrikaa keessaa 83% dabalus kan kana duraarra lubbuu xiqqoo galaafate garuu akka tilmaama jirutti ardittii keessaa hanga hagayya bara 2024tti guutummaan talaalliin waan wal hin geenyeef weerarri dabaluu akka danda'u xiinxalli jaarmiyaa fayyaa addunyaa haaraan beeksisee jira. Afrikaan torban xumura baatii muddee 12 namoonni 196 haaraan vaayirasii kanaan qabamuu ka galmeessite yoo ta'u torban isa dura jiru immoo namoonni 117 qabamuun walumaa gala erga weerarri kun ka'ee lakkoofsa namoota vaayirasii koronaan qabamanii miliyoona 8.9 ga'ee jira. Lakkoofsi namoota COVID-19 qabamanii yeroo ammaa guyyaa 5 dachaa dabalaa jira. Faca'inni vaayirasichaa saffisaa adeemuyyuu lakkoofsi namoota du'anii akkuma xiqqaatetti kan jiruuf torban isa dura jirurra torban darbe 19% gad xiqqaatee jira. Weerara amma jiruun lakkoofsi namoota du'aniif akkaan dhibamanii gadaanaadha ennaa jennu of eeggannoodhaani garuu raabsiin talaallii Afrikaa keessaa ariifatuu dhabuun lamaanuu akkaan ol kaasuu malaa jechuudhaan Afrikaatti daayirektarittiin jaarmiyaa fayyaa addunyaa Dr. Matshidiso Moeti dubbataniiru. Vaayirasii haaraan kan akka Deltaaf Omikroon addunyaarraa weerara haaraa dhaqqabsiisuun mul'ataa jira garuu naannoleen talaallii hin arganne kan akka Afrikaa daran saaxilamoo ta'uuf jiru jedhan. Guutuu naannoo kanaa keessaa haalli talaalliin itti kennamu adda adda. Hanga muddee 13tti biyyootiin Afrikaa 20 ta'an uummata isaanii 10% qofaaf talaallii kan kennan yoo ta'u WHO'n hanga fulbaana bara 2021tti addunyaa mara walga'a jedhee karoorsee ture. Biyyoota 6 qofaatu karoora waggaaf kaa'ame guutuudhaan uummata isaanii 40%f guutummaan talaallii kennan. Biyyoota 2 qofaa Mauritius fi Seychelles weerara sana to'achuuf kan barbaachisu uummata isaanii 70% akka ta'uuf talaallii kennanii jiru. Manni murtii Belarus kanneen marsariitii irratti barreessan qabsaa'otaa fi abbaa warraa hooggantuu mormituu ka biyyattii keessaa dhiyeessan irratti murtii fi ibsa hamaa baasee jira. Hundumti isaanii filannoo pirezidaantii biyyattii kan wal falmisiisaa ta'e sana dura hidhaman. Filannoo shiratu irratti hojjetame jedhame sanaan pirezidaantiin biyyattii Alexander Lukashenko marsaa 6ffaaf filatamanii waajjira qabatan. Gareeleen mirga namoomaaf falman hundumti isaanii jechuun 6 kanneen har'a murtiin irratti kenname hidhamtoota siyaasaati. Yakkalaalchi irratti gaggeeffames seenaa biyyattii keessatti kan yeroo dheeraa fudhatee jedhamee jira. Manni maree bakka bu'oota uummataa kan United States kan bara bulchiisa President Trump itti gaafatamaa White House ka turan Mark Meadows irratti himannaa mana maree kabajaa dhorkuu jedhu irratti dhiyeessu yoo ta'e har'a sagalee kennu jedhamee eegama. Ministeera haqaa biraa dhiyaachuun filannoo bara 2020 gaggeeffame kan Trump ittiin injifataman keessaa qooda qaban akka ibsaniif waamicha dhiyaateefii ture Meadows didan. Koreen Koongiraasaa kan Deemokiraatota 7 fi Riippaabilikaanota 2 of keessaa qabu wiixata kaleessaa sagalee guutuun Meedoos irratti himannaan yakkaa dhiyaachuu qabaa jechuun murteessan. Meedoos televiziyoona Fox jedhamu irratti wiixata kaleessaa galgala akka dubbatanitti murtiin koree kanaa mufachiisaa ta'us waan hin eegamne miti jedhaniiru. Kun dhimma Tiraamp yoo ta'u ammas isa faana dhahaa jiran jechuun dubbataniiru. Pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden roobii borii gara kutaa Keentaakiitti imaluudhaan badii bubbee hamaan torban darbe dhaqqabe yoo xiqqaate lubbuu namoota 64 galaafatee kanneen biroo 1,000 manaaf qe'ee irraa godaansise daawwachuuf jiru. Kutaa Keentaakiif labsii yeroo hatattamaa kan mallatteessan Baayiden akka jedhanitti Illinois keessattis waan wal fakkaataa gochuuf qophii ta'uu ibsan. Kana malees bulchiinsi Baayiden qabeenya jiru mara aangoota kutaa Keentaakii fi kan naannoof akkasumas kutaalee kanneen biroo balaa kanaan miidhamaniif akka dhiyaatu ajajuu isaanii ibsan. Isa mootummaan federaalaa qabu sanarra darbee waan hojjetamuu qabu hedduu jira raawwachuu jalqabne malee jedhan. Garuu kana gochuu akka dandeenyu mirkaneessuuf bulchitoota waliin hojjannaa jedhaniiru Baayiden. Pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi kun bulchitoota kutaaf dhaamsa dabarsaniin
mootummaan federaalaa waan barbaachisuu fi yoom akka barbaadamu adda baasuun gargaaraa jedhan. Isin gargaaruuf yeroo hangam dheeraa haa fudhatu sinuma waliin jirraa jedhaniiru. Humni qilleensaa kan United States miseensota isaa keessaa kanneen tallaalii dhukkuba COVID-19 ittisu fudhachuu didan 27 hojiirraa baasee jira. Isaan kun akka tallaalamaniif ajaja kenname diduu isaaniin miseensota waajirichaa yeroo duraaf hojiirraa ari'aman jechuun aangawoonni amanu. Dubbi himtuun humna qilleensaa wiixata kaleessaa akka jedhanitti isaan 27 kun dhimma tallaalii fudhachuu diduu waliin walqabatee hojiirraa kanneen ari'aman isaan jalqabaatii jedhaniiru. Oduun keenya kanuma. Kun sagalee Ameerikaati. Hordoftoota keenya beeksisa qabna. Sagantaan keenya televiziyoonii Itiyoosaatiirraan isiniif darbaa ture sababa of eeggannoo COVID-19 kan ka'e qopheessitoonni waan istuudiyoo yookaan waajjira seenuu hin dandeenyee fi yeroodhaaf darbaa hin jiru. Haalli kun uumamuu isaatii fi dhiifama gaafachaa haalli mijatee amma istuudiyootti deebi'amee tamsaasni karaa televiziyoonii itti fufutti raadiyooniidhaa fi karaa miidiyaa hawaasaatiin akka nu hordoftan sagaleen Ameerikaa gareen gaanfa Afrikaa kabajaan isin gaafata. Gaazexeessaa Taamiraat Nagaraa erga poolisii magaalaa Finfinneetiin qabamee hidhame guyyaa 5 ol ta'us bakka inni itti hidhame beekuu hin dandeenye jechuudhaan haati warraa isaa sagalee Ameerikaatti himaniiru. Dhimma hidhamuu gaazexeessootaa irratti kan gaafataman itti gaafatamaan sabquunnamtii poolisii federaalaa Jeelaal Abdii yakkaan shakkamee malee gaazexeessaan ogummaa isaatiin wal qabatee hidhame tokkoyyuu hin jiru jechuudhaan deebii kennaniiru. Naakoor Malkaa gabaasa qaba. Magaalaa Amboo keessatti shamarran hoteelotaa fi reesturaantoota keessatti hojii keessummeessuutiin qacaramanii hojjetan keessaa muraasni isaanii qormaata hojii isaanii keessatti isaan mudatu sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Akka xiyyeeffannoo keessa hin galleef gabaasa kana irratti maqaan koo Yerus jedhamee haa waamamuu shamarreen jette ishee tokkodha. Yeroo ammaa kana mana nyaataa xiqqoo banachuudhaan hojjetaa jiraachuu shamarreen dubbattu kun kanaan dura hoteela keessatti qacaramtee immoo hojjettutti ishee fi shamarran kanneen biroo hojii keessummeessuu hojjetan irratti rakkoowwan mudatan ilaalchisee akkas jechuun kan isheen dubbattu. Yoo maamila seeraan qabachuu baatte hojjechisaanis ishee itti mufachuu danda'a, mareeffatti qabuu danda'a. Yoo isheen seeraan qabattes ta'e immoo namni tokko nama lakkaafus danda'u. Miidhaanis raga'uu danda'a. Akkasumas immoo tajanaajananii wanni ulfeessanillee amma sadarkaa kanaatti illee ga'us kan geessisanis jiru. Kaffaltiin xiqqaatee haalli nyaataas namaa mijachuu dhabee fayyadamtootni tokko jechoota hin malle keessummeessitootatti darbatanis shamarreewwan hojii keessummeessuu irratti bobba'an tokko isaanis hojjetanii carraanis tolee fi of danda'anii kan jiru mataa isaanii hojjetataa jiran jiru jechuunis dubbatti. Shamarreen kun hojii koorratti rakkoo uumuu malaa jedhee waan an tilmaamuuf shamarreen maqaa koon dubbadhu jette namoota mana nyaataa keessatti ajajatanii erga nyaatanii xumuranii booda kan na kabalellee jira jetti. Haala ture akkasitti ibsiti. Jechuun egaa obsumaan hojjette malee immoo namni immoo sitti buunni akka fedhan ta'e. Istiikinii taphitiidha istiikinii satteen ilkaan sababatan. Isa fiigilatti kan lafaa ga'ee jaboo keessa na kabale jira. Ammarraatti kan natti dhaga'amee jiruma mana namaaf garaan kute tokko kanadha. Mo'aa Alamaayyoo Yuunivarsiitii Ambootti barsiisaa damee barnootaa sooshooloojiiti. Rakkoowwan hawaas dinagdee shamarran hojii keessummeessuu irratti bobba'an mudatuu fi wantoota gaarii jiran ilaalchisee waraqaa qorannoo tokko dhiyeessuudhaan marsariitii odeeffannoo biyya Turkii qo'annoowwaniif qorannoowwan irratti dhiyaatan irratti maxxansiisanii jiru. Qormaatilee qorannoo isaaniitiin mirkaneeffatan keessaas akkasitti ibsu. Tokko yeroo baay'ee hojiin itti baay'ata. Kan isaan itti gaafa jalqabaa walii galanii qaxaramanii fi hojii isaan dabalataan hojjetan lakkoofsan qabu. Hojii hundumaa hojjetu mana qulqulleessuus nama keessummeessuus. Inni biraan minimum wage kan jedhamu yookaan immoo kaffaltiin dhaabbataan hojjetaa kanaaf kennamu hin jiru akka seeraatti kan kaa'ame. Poolisii gaappiin illee hin jira unfortunately karaa kanaan. Poolisii gaappii yeroo jennu namni tokko meeqa kaffalamuufii qaba namni hojii humnaatiin bulu kan jedhamu hin jiru. Biyyi kun biyyoonni Afrikaa baay'een qabu. Itoophiyaan poolisii gaappii qaba kanaan minimum wage poolisii hin qabnu. Dambiin hin jiru. Seeronni kana irratti ba'an hin jiru. Riseerchonni garaagaraa illee kana qophee mul'isu. Dabalataan agreementii illee hin qaban. Waliigalteen hin jiru. Kaa hojii akkasii naa hojjedhu ji'atti kanan sii kaffala kan jedhanuu waliigaluu gaafachi wal dhabdeen dhufe hojiillee irraa yeroo barbaadetti ari'uu danda'a. Yeroo barbaadetti illee itti deebisuu danda'a. Mucaa dubaraa kan hojii ishee hojjette kan dhowwatu illee jira. Exploitationin illee jira. Hojii humnaan ol hojjechiisuun hin jiraata. Labsiin dhimma hojjetaaf hojjechiisaa proclamation hin jira 377 ba'ee fi dhiyeenya illee labsiin kun fooyya'ee
fooyya'ee labsii 1156 2011 ba'ellee ammallee gaappii ka'a biyya alaa hotii warra jiratan ijoollota keenyaa fi ijoollota biyyoota garaagaraa irraa biyya arabaa fa'aa deemanii hojjetan isarratti appilaayi ta'a labsiin sun malee warra mana dhuunfaa keessa jiran domestic workerii kana daily laborersii kana warra hojii guyyaa hojjetan warra kaafteerii akka keessaa hojjetan labsiin kun ni ilaallatu isa duwwaatu hin taane chaalenjii isaa mudatu nyaata illee dhabuun hin jiraata namni isaanii yaadatu hin jiru erga maamila keessummeessanii daabboo ta'uu shaayee ta'uu shiroo illee ta'uu saatii booda kan isaan argatan 8-9 laaqan argatu hanqina maallaqi xiqqaan gaafa kaffalamuuf gatii mana kiraayin dabalaa gaafa nama keessummeessan ijoolleen kun hin gammadanii kastameriinis itti hin gammadu maaliif namni of hin gammanne nama biraa gammachiisuu hin danda'u waan ta'eef commercial sex work kana irratti illee hin bahu gaafa waan ittiin jiraatan dhaban gaafa ikoonoomii mo'uu dadhabanii jechuudha namoonni tokko yaada dhuunfaa isaanii kan haaraa dhufan ijoollee kanatti dafanii arrabsuudhaaf arrabatti baduudhaaf jechoota hin barbaachifne kastamerii duwwaatu hin taane abbaan qabeenyaallee hin arrabsaa jechoota hin barbaachifne itti fayyadama namoonni tokko namarra uffata isaatiif baalii kan kennu illee jira uffata isaatti yoo waa cobe ala namarra uffata isaatiif baalii kenna attama uffata kootti cabsitee dubbii guddaadha wayyaa koobbade uffata koobbade kan jedhu kan kun jira. Qormaata kana birattis wantootni gaariis jiru jechuun dubbatu bomo'aan. Jarri kun haayi sooshaal kaapitaalii qabu nama faana wal baru. Chaalenjii illee hin baru chaalenjii moo rakkina moo namni adda addaa amala garaagaraa agarsiisaa tokko nagaadhaa tokko lolaa tokko maal jedhaa kana wajjin jiraachuun hin dandeettiidha nama baay'ee illee baru sooshaal kaapitaal nama horatu amala nama danda'u toleraansii nama baay'ee sabaaf sallammii nama karaa deemu meeqatuutti godha waan ta'eef nama adda addaa afaan illee hin baru nama faana kominikeet kan gochuu danda'an hin jiraatu tiippii illee argatu tiippiin kun yeroo tokko maallaqa dabalataa sana yeroo kennanii yoo itti gammadee hojii isheetti hin kennu waa baay'ee ilaaleetti kan namni kennu amma tokko kanaan ofiis hin gargaaru maatiis hin gargaaru darbanii guyyaa hojjetanii immoo halkan kan barate illee jiru manuma namicha hojjetanii fi sana walii galanii achi yoo ta'an kiraayii mana sila jennu rakkoo sana keessaa hin of qalu mariitaa rileeshinshiippii hariiroo fuudhaaf heerumaa keessa illee neetwoorkii kanaan yeroo akkasitti nama faana wal baran appiroochii uumanii hariiroo uumanii kana keessa galuun hin danda'u kunis hin jiraata akka opportunitiitti garuu baay'inaan yeroo wal bira madaallu carraasaarra miidhaansaa akka caaludha kan qorannoo adda addaa waan adda addaa tokko ilaalleen kan arginu kan bira geenyus jechuudha. Rakkoowwan shamarran hojii keessummeessuu irratti bobba'an mudatan haala ittiin furuu danda'amu irrattis waan jedhan qabu barsiisaa mo'aan. Yeroo tokko hojii sanatuma seen nama tasgabbooftu taate nama maatii qabu taatee hojjettullee ilaalchi namni qabu waan biraadhaaf achi hojjettu qofatti fakkaata kanarratti illee hubannoo uumuun hin barbaachisa kabaja gochuufiin iddoo kennuufiin hubannoo uumuufiin yoo rakkina uumte illee hubachiisuun yeroo hundumaa abbaan qabeenyaa jiru gaafa ijoollee kana hojjechiisu waamee waliin haasa'uun waajjiroota dhimmi kun ilaallatu qaama seeraa biratti agirimentii waliigaltee seera qabeessa kaa'uun hojjetaa maaltu eegama hojjechiisaa irraa maaltu eegama meeshaaleen guutamuu fi qaba illee gosa hojii sana irratti hundaa'ee fakkeenyaaf namni kushiinaa keessa yookaan immoo mana jetti keessa ijatti waan uffattu harkatti waan uffattu miila irrattis waan fayyummaa ishee eegu akka guutuu fi qabu namichi kastamariidhaafis iddoo qabaattee hojiin sun bareedee namichaafis bu'aan akka argamu gochuudhaaf waliin dubbachuu jala kana gidduu barbaachisa hojii isaan mana keessaa hojjetanii abbaa qabeenyaa qofa fayyada miti namoota naannoo sanaan fayyada maatii isaaniillee fayyada biyyallee fayyada abbaan qabeenyaa sun yoo sirriitti hojjete biyyaaf bu'aa buusa gibira kaffaluudhaaf kastamariin sun sirriitti satisfaayi ta'u kastamariin kun satisfaayi ta'uudhaaf quufuudhaaf immoo hojjettuun sun gahee guddaa qabdi hojii ishee xiqqoo fakkaata iyyuu malee poolisii gaappii irratti immoo sirriitti hojjechuudhaaf minimum weejii poolisiin dhabamuun biyya kanaaf rakkoo guddaadha injiru namni ekspireet nama godha abbaan barbaade inni tokko 10 nama hojjechiisan inni tokko 50 inni tokko 60 akka fedhii isaatiitti kaffala malee seerri kanaaf ajajaan birrii dhibbaa gadiin inni hojjetu dhibbaan inni oola namni qajeelfame kana jedhan jiru kun yoo jiraate rakkoon kun gara fuulduraatti hin furama jedheetanii yaada. Rakkoowwan hawaas dinagdee shamarran hojii keessummeessuu irratti bobba'an furuudhaaf hirmaannaa qaamolee hundumaa barbaadaa jechuun yaada isaanii gudunfanii jiru. Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amborraa. Kan dhaggeeffachaa jirtan Waashingtan DC irraa kan isinii darbu Sagalee Ameerikaati. Labsii yeroo hatattamaa Itoophiyaan baaste daawoo godhatanii qaamolee yakka adda addaa raawwatan irratti tarkaanfii fudhachuu jalqabuu isaa ministeerri haqaa beeksiseera. Ministeerichi tibbana miseensota poolisii federaalaa 3 fi nama siviilii tokko kan nama dhuunfaa sodaachisanii maallaqa irraa fudhatan irratti abbaan alangaa galmee himannaa banuu isaa ibsaniiru. Galmeewwan wal fakkaataan qoratamaa jiru kan jedhani dubbii himaa ministeera haqaa obbo Awwol Sultaan hawaasni eeruu kennuu itti fufuu qabaa jedhaniiru. Tsahaay Daamxoo gabaasa dabalataa qabdi. Onkoloolessa 23 bara 2014 bulchiinsa magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa Lidataa Aanaa 9 bakka addaa Hoteela Diyaafriik jedhamutti miidhamaa dhuunfaa mana daldalaasaa seenuudhaan ta'ii raawwataniin malaammaltummaan shakkamanii abbaan alangee himata irratti baneera. Qaamolee kanneen irratti jechuun ministeerri haqaa Itoophiyaa ibsee jira. Dhimma shakkamtoota kanaa dubbii himaan ministeera haqaa
Obbo Awwal Sultaan yeroo ibsan እነዚህ ረዳት ኢንስፔክተር ፍቃዱ ዘውዴ፣ ረዳት ኢንስፔክተር ይሳቅ ዳካ፣ ረዳት ኢንስፔክተር ደሴ ዶጆ እና ከነዚህ ጋር ደግሞ በወንጀል የተሳተፈው ደግሞ አቶ ዳዊት ዳድ የሚባሉ 4 ሰዎች ገርጋራ ኢንስፔክተር ፍቃዱ ዘውዴ፣ ገርጋራ ኢንስፔክተር ይሳቅ ዳካ፣ ገርጋራ ኢንስፔክተር ደሴ ዶጆ fi obbo ዳዊት ዳዲ kan jedhaman kan hojjetaa waajjira odeeffannoo mootummaa of fakkeessuun asirratti hirmaatan kanneen hafan ammoo miseensa humna nagaa kabachiiftotaa ta'uun nama miidhaan irra ga'ee himate kana labsii yeroo muddamaa wal qabate ni barbaadamtaa jechaan fuudhanii deeman. San booda qarshii miliyoona 1 nuu kennii jedhanii gaafatanii duubarra gara herrega baankii himatamaa jalqabaa irratti qarshiin 200,000 fi 60,000 ergamee galii ta'e. San booda warri hafan sadeenis hiratani. Egaa himati kuni himata abuu fi seer maleessaan fayyadamuuti. Labsii yeroo muddamaa daa'effatanii yakkoon dalagaman hedduu ta'uu maluu kan jedhan Obbo Awwal bifa qindaa'een qoratamee kan galmeen isaa abbaa langee qaqqabee himanni baname galmee tokko jechuudhaanis ibsaniiru. እንግዲህ አሁን ባለን ተጨባጭ ሁኔታ አቃቤ ሕግ የተጠናቀቀ መዝገብ ቀርቦለት ክስ መስርቶ Egaa amma abbaan langaa galmeen yakkaa qindaa'ee dhiyaatee fi himata gara mana murtii geesseera. Kun galmee akkasii kan jalqabaati. Kun jechuun kana qofaa miti. Galmeewwan hedduun kan qorannoo irra jiran hedduun ni jiru. Namoonnis komii qaban dhiyeeffataa jiru. Egaa kuni namni kun himata isaas bahee ragaan deeggaree kan kenne taanaan ta'e malee himatawwan akkasii bakka kaan akka jiranis kan agarsiisuu maludha. Kana jechuun qaama nageenya kabachiisu maratu akkas godhaa jechaa miti. Isaan keessas warri qajeelinaan hojjetan akka jiran kaan kan hojii badaa akkasii hojjetanis jiraachuu agarsiisa. Labsiin yeroo muddamaa kun nageenya hawaasichaa eeguuf kan bahedha. Haa ta'u malee qaamoleen naamusa hin qabne imaanaaf itti gaafatamummaa itti kenname cinaatti dhiisuudhaan badhaadhina qaxxaamuraa dhuunfaa isaaniitiif dursa kennan hedduudha jechuudhaanis ibsaniiru Obbo Awwal. Keessumaa labsii yeroo muddamaatiin kan dhorkame waraqaa eenyummaa kan idilee fi sandaalee seeraan ala hojjetanii kanneen qarshiidhaan kennan seeraan akka itti gaafataman gochuudhaaf hojjetamaa akka jirus hoogganaan kun eeraniiru. በክልሎችም ጭምር አሁን ቋሚ መታወቂያዎችን መስጠት በተከለከለበት በአሁኑ ጊዜ የአስቸኳይ ጊዜ አዋጁ ያስቀመጣቸውን ክልከላዎችም ጭምር amma yeroo waraqaa eenyummeessaa dhaabbataan kennamuun dhaabbatee fi tumaa labsii yeroo muddamaa dhorku darbuun kan himataman kan agarsiisu galmeewwan yakkaa ni jiru. Kaan himataaf karaarra kan jiran jiru, kaan ammoo himatamtoota to'annoo jala oolchuuf sochiirra kan jiramus jira. Odoo dubbannu yeroo labsii muddamaa kan galmeen isaanii qabamee jiru yakkawwan hedduutu jiru. Kanaaf galmeewwan kana adda baafnee gara himata banuutti ni deemna. Sanadaa fi ragaa sobaa qopheessuu irratti warra bobba'an to'annaa jala oolchuunis itti fufa. Eeroo argateen qaamni nageenyaa tokko yeroo sakatta'insaaf gara manneen nama dhuunfaa yookaan dhaabbilee garaagaraa deemu mirgoonni inni sarbuu hin qabne jechuudhaanis Obbo Awwal eeraniiru. ወደ ቤቱም በሚገባበት ጊዜ ፖሊስ አባል መሆኑን የሚያሳይ መታወቂያ ሊያሳይ ይገባል። gara mana isaa yeroo seenu eenyummeessaa qaama nageenyaa ta'uu isaa agarsiisu qabaachuu qaba. Kun dirqama. Qaamni seera kabachiisu takka amma mana namaa sakatta'uuf eeyyama hin gaafatamu. Garuu qaama naga kabachiisa mootummaa ta'uun isaa adda baafamuu qaba. Kanaaf jiraattonni nama mana isaanii sakatta'u eenyummaa isaa adda baasuuf mirga guutuu qabu. Qaamni poolisiis yoo gaafatamu eenyummaa isaa agarsiisee achiin booda sababa eeyyama sakattaa hin barbaachifneef ibsee mana sana akka maluun sakatta'uu danda'a. Yoo sakatta'u qabeenya namootaaf eeggachuu malee. Sana malees qabeenya warasamu yoo arge sirnaan galmeessee warra mana sakatta'ettis agarsiisuu qaba. Sababa rakkoo nageenyaa Itoophiyaatti mudatee labsii yeroo muddamaa labsamee namoonni itti gaafatamummaan itti hin dhaga'amne tokko tokko faayidaa dhuunfaa isaaniitiif oolfachuuf yeroo oliif gadi kaatantu mul'ataa jechuun Obbo Awwal hawaasni battala rakkoolee akkasii argu eeruu kennuun dirqamaa jechuudhaan ibsaniiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Kun sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromoo. Balaan hongee godina Booranaa mudatee beelladoota hedduu fixaa jiru. Qabeenya bineensaa bosona godinichaa miidhuu isaa paarkiin biyyaalessaa Booranaa beeksiseera. Obbo Nugusee Waataa itti gaafatamaan paarkii biyyaalessaa Booranaa yeroo ammaa bishaan bineensotaa fi horii manaatiif dhiyaachaa jira jedhan. Garuu margi dhabamuun bineensota paarkichaa akka miidhaa jiru dubbatu. Dhaabbanni bosonaa fi bineensa bosonaa Oromiyaa gama isaatiin gargaarsa barbaadaa akka jiru dubbata. Galmoo Daawiti dabalata qaba. Waqtii roobaa lama roobii hafuun ammas Booranatti loonii fi horii kaan qofaa irratti odoo hin taane bineensa bosonaa paarkii biyyaalessaa Booranaa keessa jiraatan irraanis miidhaa geessaa jiraachuu paarkichi beeksisee jira. Obbo Nugusee Waataa Naga'oo itti gaafatamaa paarkii biyyaalessaa Booranaati.
keessattuu akka paarkii biyyoolessa Booranaatti bilookii gara bilookiitti garaagarummaa qabaatan malee amma bilookiin Goljaan itti baay'atu bilookii miidhaadhaan saaxilaman keessaa tokko haa taatu keessattuu bineensonni amma bonaan miidhaman tokko Goljaadha. Goljaa yookiin karkarroo heenu kana hartoon kun immoo harree diidaati. Harreen diidaa amma gosa lamatu paarkii keenya keessa jira. Marcheelii yookiin immoo ta'a jabiraanisii babal'aatee fi gireegiidha ta'a jabiraanisii qaqal'aa tana. Kanaaf harreen diidaas warroota bonaan miidhaman keessaa isaan adda dureedha. Bineensonni amma bonaan miidhaman bineensota kan harree diidoo kanneen keessaan immoo gireegii kan inni bilookii saarichee keessatti yookiin immoo Hopi Future of Boran Ethiopian National Park kan jedhu kana saarichee keessatti kan argamu kun gireegiin achi argama. Sindiroonni biraa sindaami kan ta'anii fi kan godina kana beeksisanii bakka kanatti argamu. Kanaaf keessattuu bilookonni amma bineensota bosonaa endangered ta'an qaban kunniin deeggarsa nu qofaaniti. Even akka amma dhaabbata nu bulchu fakkeenyaaf paarkiin kun dhaabbata bosonaa jala bula. Dhaabbanni waan taasisu hundaayyuu taasisuma jira. Gaas haa taatu malee waan kana rabbumatu fura. Isa qofaa miti deeggarsa addunyaayyuu akka barbaachisu asuma ibsuu barbaadna. Kanaaf bineensonni kunniin bonaan miidhamanii bonaan miidhamuu callaallee miti deeggarsa guguddoo akka barbaadanii asumaan kaa'uu barbaadna. Haala kanneen wanni si ibsuu barbaadu. Obbo Nuguseen lakkoofsa bineensotaa margaa fi bishaan dhabaan du'an ifa godhuu baatanus amma paarkicha keessa kan jiraatan bineensonni hedduun rakkoo keessa jiru jedhu. Akkuma beekamu biyya keenyatti namaayyuu deeggaruun guddoo ulfaadha bineensa bosonaa dhiisii yoo dhugaa dubbanne. Hojiin bineensa bosonaa kun akka biyyoota ollaa keenya kanatti guddoo hin deemne. Sababa kanaaf ammaan guyyaa kaleessaatti fadhaa'uma kanarratti mari'achuu kan jiru koree waliin kan jiru deeggarsa tokko hin argamu. Kanaaf amma hanga ammaatti hojjetamaa fi iteenki bulchiinsa godina guddoo akkanaa galateeffatan barbaada. Aarsaa guddoo kaffalanii isaan benni margarraayis ittaansee immoo hunda caalaa uummata. Uummanni waan argatu waan kana sa'aatiin kun bona jedhee wanni dhoowwataaru jiru gargaaruu jira. Aanaan eloyyee bishaan sa'aatiin humna raajin dhiyeessin irratti bineensa bosonaaf kontinees akka gadhiifamu kallattiin kaa'ee hojjetamaa jira. Hanga gandaa gabbaanii hojii guddoo hojjetanii jiran. Kanaan alatti deeggarsi gama bineensa bosonaa irratti marga irratti bishaan irratti maal inni jedhamu tokko hin argame. Wanni kaan obbo Nuguseen dubbatan waa'ee walitti bu'iinsa bineensota paarkii kanaa fi jiraattota jidduutti uumamuuti. Akka isaan jedhanitti dhiyeenya erga honkeen kun mudate bineensonni kunneen horii horsiise bultoota paarkichatti hiiqanii turanii irraanis miidhaa dhaqqabsiisaniiru jedhan. Asumaanis paarkiin Booranaa silaa kan bineensota adda addaa fi teessuma lafaa dansaa qabu sababa hanqina bu'uuraa misoomaa fi beeksifamuu dhabuu amma daawwattoota xiqqaa keessummeessaa jira jedhan. Waan dhimma hongee paarkii biyyaalessaa Booranaa kana dhaabbanni bosonaa fi bineensa bosonaa Oromiyaa deebii kennee jira. Paarkii Booranaa dabalatee paarkota 3 kan bulchu dhaabbati kun rakkoo mudate kanaaf haga ta'e gargaarsi akka argamu ittiin jira jedha. Obbo Raarsaa Raggaasaa Direektara olaanaa dhaabbatichaati. Egaa qaamni adda addaa deeggarsa kan akka godhu yaaliin taasifamaa jira. Gama bulchiinsaatiinis kallattiidhaan karaa naannoos qaamni adda addaa irratti hirmaatee akkaataa nyaanni horiis itti dhiyaachuu danda'u bishaanis itti dhiyaachuu danda'u yaaliin taasifamaadhuma jira. Achi keessatti nutis tattaaffii gochaa jirra. Keessumaa bishaan gadi fagoorraa amma paampiidhaan baasuu maal kana wal qabatee boba'aa barbaada jenereeteraan inni ta'a. Isa irratti nus amma tokko gumaachaa jirra. Yoo dubbichi ammaatee deeme kanaa olis deemnee keessumaa bineensa bosonaas giddu galeessa godhatee deeggarsa kana itti deemuudhaaf ammas qophii hin qabna. Wanni kun dheeratee deeme dhiibbaan isaa guddaa waan ta'uuf deeggarsi kun hin barbaachisan mallattii fufiinsa waan ta'eef isa kana yaadaa jirra. Egaa ammaatti yaaliin taasifamu suma horii horsiisee bulaa dandamachiisuuf hojjetamu hojii walitti qabateeti. Addatti bineensa bosonaa adda baasee miti. Bakki bishaan itti dhiyaatu sootee bakki nyaanni itti dhiyaatus egaa guyyaa loontu itti fayyadama yoo ta'e gara gargalaamuu waan hafu sana bineensi bosonaas carraa itti fayyadaman qabu. Akkaataa kanaan deemamaa jira gamma. Obbo Raggaasaan gama paarkilee naannoo Oromiyaaf daawwattoota itti beeksisu yoo dubbatanis amma dhaabbanni bosonaa fi bineensa bosonaa Oromiyaa gama bu'uuraalee misoomaa diriirsuu achiis bakkeewwan kana beeksisuu